Rabbi Miratoli. Hey, bucket. Yo
dia nanaya Oromia dia kota Kozar bihar hayota Oromia dia nanaya Akas Balena nakatena ananiwa benu nigude Madawana butiona anurigenya tebo Oromia dia farsa ala bahayu katudan Sirna kadam boladona yamba walbar Oromia no barbe Yo abu no barsisa Ibarada wal barsisa Kamu awal bersisa Ibarat awal bersisa Yo aku hunu bersisa Eti hunu Awasa ko balla inna gudda dubartii jaat dargaggeef qeerroo ani maatii koo wajjiniin waanan jedhee isin galateeffadhu qabu kabaja isin nuu kennitanii guyyaa kana guutuu otoo asiifachiin jedhin tolchiti dhugoo kabaja nuu gootan kana waan kabaja isiniif haa kennu afaan itti isin galateeffadhu qabnu hawaasa keenya bal'aa akkanatti guyyaa guutuu bahee humna isaa hunda beekuma isaa hunda irratti dabarsanii hawaasa akkan bareedaa galgala bareedaa guyyaa bareedaa akkanaa nu qopheessuu keessaniif galata guddaa qabdu. Keessumaayyuu warri dubartootaa warri qeerroo keessumaayyuu warri koree kana qindeessitanii akkanatti guyyaa kana bareechitanii guyyaa aanii fi addee mareen soorsummaatti baane kana kabajaan ittiin seensisuu keessaniif galata guddaa qabdun jedha. Galata caala waanti isiin jedhu jiru egaa namni tokko dhalatee guddatee baratee hojjetee iddoo tokko naaga'u soorsummaan waan bahuuni waan hin oolledha. Hadha guyyaa har'aa kana isin akkanis nuu kabajuudhaaf soorsummaa kanatti naaseen soorsummaa kan baane gara hojii hojjetaa jiru ogummaa qabnurraa soorsummaa baane malee hawaasa keenyarraa soorsummaan baanu. Ayyama si qabnu hawaasa keenya akkanatti nu kabaja nuu kennee eenyu godhe kana waadaa gallaaf waadaan nuti gallu amma dandeenyuun amma beekuma keenyatiin amma dandeettii keenyatiin hawaasa kana bira dhaabbanna. Oromoon walitti dhufuudha daangaan hin qabu kan Awurooppaa guutuu jiru kan addunyaa guutuu jiru hundumtuu Oromoo walitti dhufee akkasitti wal bareechuu Oromummaa keenya naa mul'ifnu kuni baay'ee nu boonsa. Egaa amma dubbii tokko obboleessi koo waggaa 47 fuuldura waan nuti hojjetaa baane waan biyya ormaa teenyaa baane naa suuraa isaa fidee natti argisiisu eddammoo as dubbadhee dhageessanii kuni egaa amma umurii keenya jirutti waan baratan hojjenne sana duwwaan xumuramu tootti itti fufa baay'ee galatoomaan jedhaa kana caalagaa wantin isiniin jedhu Oromoon tokkummaa keenya jabeessinu ergaa koo Mahammad Iddammaa akkasi qindeessee dabarse kana Oromoon kana booda walajjeessisuu dhiisee Oromoon taa'ee waliin haasa'utu irra jedheen ergaa koo ammas keessa deebi'ee dabarfadhaa. Kan ammoo xinnaa guddaan akka irratti hojjetu abdii qaba. Baay'ee galatooma rabbi sinaa kabaju hawaasa kiyyaa hawaasa nan jaaladhu hawaasa keessatti guddadhee galatoomaan jedha. Kana keessatti sigaa wantini keessa deddeebi'ee jedhullee hin qabu adde mareen gabaabsitee wanna haadha keessa oolle kana nu dabarsituu kanaaf dabareen dabarsaaf.
Hawaasa koo hawaasa olaan keessa jirtan qixxumtu ambeel jamii raas dhuftan fagoorra biyya fagoorraa dhuftan qixxumtu guyyaa har'aa guyyaa soorsummaa otoo hin ta'in guyyaa cidha gootanii takkatti nu bareechitanii baay'ee guddaa galatoomaa nuyi dhugaa rabbi kanattuu hin eegne gizee ol seennus boo'aan akkaataan itti deemuyyuu boochiifuu nan dadhabe kuni gadda otoo hin ta'in gammachuun na boossisee hawaasa koo hawaasa Hoolaandis jirtanii nan Beeljeemis jirtanii galata guddaa qabdu nu maal goone omaan goone waan nuti nuyi kophaatti goone hin jiru wajjiniin goona gaddarrattis gammachuurrattis wajjumaan qooda fudhannaa nuyi waan kophaa keenya goone miti sin malee hin bareenye wal malee hin qabne suntuu nu bareeche maaraga kana nu kennitanarra daaba kana nu badhaaftan sinuu daaba keenya dhugaa rabbi baay'ee sin jaalannaa baay'ee sin kabajnaa maal hojjenne waan hojjenne yoo hin beeku gara fuulduraa qabu umurii qabnu kana oo akka hojjennu nu jajjabeessuu keessanii malee nu kanaan dura waan hojjenne natti hin fakkaatu dhugaa rabbi Oromoo koo ulfina koo gaaddisa koo ulfinnis malee ulfina kana qixxee nu hin qabnu sintuu ulfina kana nutti ore ulfaadha galatoomaa dhiiraaf dubartii obbolaawwan koo warri dhiiraas ijoolleewwan koo warri qeerroo dargaggoon qarreen haawwan koo abbootiin koo ulfina kana nutti hortan ulfina kana fudhadhaa galaaqee keessanitti ulfaadhaa galatoomaa naan Hoolaandi keessa jirtanis obbolaan koo warri fagoodhaa dhuftan Beeljeemis ulfina kana nutti hortan ulfina kana fudhadhaa qe'ee keessanitti galaa alamii fudhadhaa galaa alamii har'a akkasitti nu agarsiiftanii nu bareechitan kan bareeda alamiin kun qe'ee keessanitti haa galu jaalalli kun qe'ee keessanitti haa galu jiraadhaa nu dhugaa rabbi Hoolaandi keessatti kabajanan qabnu maqaa keessaniin kabajamnee bareennee malee kophaa keenya Dr. Baqqalaa fi Addee Maree miti wajjiniin kabajni kun nu kennitan kunu wajjumaan hojjannaa wajjumaan xaarree kophaa keenya waan kabajanu kennitan miti wajjumaan kabajamne kabajni kun isan keessan qixxumaati badhaanni kun isan keessan qixxumaati nunan rakkatti bareennee nu kabajjan suntuu nu kabachiise suntuu ulfina nu kenne suntuu bukkee keenya jira wajjiniin hojjanne waan bukkee keenya jirtaniif humna arganne malee Addee Maree fi Dr. Baqqalaan waan akkanatti ol ka'ee humna arganne miti humna keessaniin bukkee keenya waan jirtanii wajjiniin waan jirruufi humna nutti hortanii galatoomaa ulfaadhaa amma irra deddeebi'ee obbolaawwan koo warri koree kana qindeessitan warri dubartootaa ulfaadhaa galatoomaa baay'ee dadhabdanii dhangaa akkana bareedu hojjettanii waan qixxumaa irratti qopheessitanii akkasitti nu bareechitanii keessummaa kana qixxee danuu nu geggeessitanii galata guddaa qabdu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha galatoomaa karaa Dr. Baqqalaa immoo maal jedha nan gabaabsaa namichi turse mareega duri gizee qixxumaanan jarjaraa wayin jiruun bulan jedha wayin immoo har'a iddoo jiruun deeman jedha amma garuu rabbi umurii naa kennee hawaasa koo gaamni itti gargaaru rabbi carraa kanaan na gahuu isaati rabbi galatoomfadhaa ani soorsummaan baay'u karaa dalagaa kun soorsummaa ba'a malee karaa hawaasa koo miti daran caala nan hawaasa koo gargaaru umurii rabboonaa kenne kana booda jedha ammas taanaan anas taanaan maree akka kanaan duraa caala akka humna na argadhee hawaasa koo bukkee dhaabbadhu gammachuuttis waan qixxumaa irrattu gadda irrattis wal bukkee dhaabbannu humna naa taatanii galatoomaa ulfaadhaa jiraadhaa rabbi akkamatti wal nu haa bareechuu tokkummaa nu haa kennu tokkummaa rabbi tokkummaa nu haa kennu ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.
baasan duubattillee hawaasummaa nuu qabaachaa turan. Keessattuuanii fi maatiin kiyya addee Marii fi Dr. Baqqalaaf kabaja addaa qabna. Gaafa biyya kana dhufnee waraqaa jireenyaa hin qabne, gaafa namni hundi nama baqatu, gaafa namni hundi quba nama qabne, Dr. Baqqalaan halkan hojii bulanii guyyaa dadhabaa oolanii ifaajaa oolanii gaafa namni hundi quba hin qabnetti Dr. Baqqalaan osoo hirriba isaanii irraa fi hirriba isaanii dhabanii addee Marii wajjin nu bira dhufanii jabaadhaa guyyaan kun isin darbaa jedhanii nu jajjabeessaa turanii nu cinaa dhaabbachaa turanii kabajnii fi ulfinnianii fi Dr. Baqqalaanii fi maatiin kiyya isaaniif qabnu ka addaati. Galatoomaa umrii dheertuu nu jiraadhaa baay'ee isin jaalannaa maatii kiyya bakka bu'ee ulfaadhaa isinin jedha galatoomaa. Kakaasummaa mataa keessaniitiin ufumaan uf kakaaftanii guyyaa akkanaa guyyaa bal'aa sii jirraa akkuma qara'aatiin nu jiraatte san sii ibsinaa gammachuu siif qabnu kana mee atillee argii uduu jirtu nu argii nu ammoo qaata si tilmaamnee si gingilchinee gingilchaa dhuga'aatiin nama dhuga'aa ta'uu kee arginee jirra jettanii kaa'udu nam tokko isin hin dirqin maallaqa keessan walis sassaabdanii yaada keessaniin itti aansitanii itti dhiphattanii koreenis uduu halkanii guyyaa wal geettan asin geettan rabbiin isin irraa haa jaalatu rabbi umurii isin haa dheeressu galatoomaa isin jiraanna guyyaan Dr. Baqqalaa kun hadha akkanatti bareedee odoo isin hin jiraatini wanni bareedun jiru yookaan faamiliimaan mana tokko keessatti kana taasila ammoo Dr. Baqqalaan dhugaadha rabbi umrii isaan haa dheeressu haadha manaa isaanii aadde Mareellee rabbi umrii haa dheeressu walumaan turaa walumaan rabbi isin haa jiraachisuu jenna. Hello.
Falana jamane kanu gurgure Dubi sena dubi afane Walana nuti kulbe Bekambe komsa nure Ozole ule kare kana pagada chabu Ozole tangu nibale Kalmada kenya ena senake